inni mucaa kana dhalaa wayisee aagaa. Dabamsiisuu na wayya. Lakki. Nama ofii dabamsiisa. Erga fuudhamaa godhaaf dabamsiisanii. Kiyyaan sila ofii yaadu jiramu. Naaf yaadu jira. Isallee dabamsiisee ofii dabamuu fedha. Dabamsiisuu moo? Isii dabnaamu. Of dabamsiisa. Bada jaalala. Jaalala maaltu gaa. Maan deemaa nama kaalitti makana wajji gaa. Waan adda addaa ka godhattu taate natti minatu beekaa raga qoricha qotaate. Baaba qoricha namaa qotanii jira isaa qotan. Mucaa mijattii teessa jaalu. Gosa isaa ala tare gaafatee baabee qofa. Akkam akki dubbintu jajjabaa. Ambarana waan akkam keessa seenee yaaki. Mucaa taatu intala namaa dhaqee jaalate ofii kiyyaa fuudhee geesse. Abbaa taatu mucaa dalaysiisuu malee. Inni mucaa kana dhalaa wayisee aagaa. Itti fuudhuu dhedhee dalaysiisuuf ule itti fiigayyuu numayyuu akkamitti hin dalee dheedheeni. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aboo dhuftee akii qalbii jaalalaa tanaa albaruma kee taasa'u jiraayyuu. Oduma waan kee haasa'u dhufte. Seen aboo. Ayyee seenatti hin jira waan akkami jirta? Jira nagaa qaba daboo. Akkami fayyaadha. badda immoo. Hin banne. Akkami. Nagaami. Nagaa. Akkami. Fayyaa. Yaada. Nagaa qabda. Jirta. Akkami. Maal immoo? Taa'e aboo taa'e. Inni kenna maal? Akkami. Nagaa wallah. Fayyaa. Alhamdulillah. Akkami. Nagaa wallahi. Maali taa'u jirta? Shaayii dhugaa jira aboo. Bareeda maali guyyamaan duudhaa shaayii. Ambaree agarraa useen meeqoo shaayii sii qica. Bakka tokko. Akkamitti. Nagaa alhamdulillah. Jirtanii? Dhageenne kinoo. Nagaa jiraata. Baga walumaan jiraanne. Ayyee situ naa gijaaree. Ganti manan jiru. Kana gaa. Akkami maal goote abbeetii walii galtee? Abboo maal walii gala? Maal homa sanii sitti dhufee jiru? Baranillee amma sima dura taa'ee tunaanuma kee kana haasa'u jira. Ayyee. Anuma waan sana haasa'u jiru natti oseen ta'eyyuu bareeda kaa. Mee akkam goonaree amma dabboo. Abbaa daddabeetiin jira. Ayyee. Gaafdurallee akkuma ati argitu sanitti ani waan kana dubbadhee naannolee hin ari'anii. Ayyee. Anacheetillee guyyaa tokko itti dubbadhee anuma reebanii. Ayyee. Anamma sodaadhe. Ayyee. Jettiin mootu yoo taate akkuma laala akkuma gaafsa ofitti hin sanitti. Akkamitti? Akkuma gaafsan akka malee jaaladheetiin jira sin jedhe sanitti. Akkuma jaaladhe sanitti hin jiraani kun ammal taanan dalagallee hin dalagodheeni. Ayyee. Abballee dideetiin dalagallee hin dalayneef. Akkanumatti olii gaddeemu no. Duuba yoon dalayne akii taphatanii namni waasi gaafata. Aruusni kunis bayii qaba. Maal duuba akkamitti intala namaa fuutaree yaake? Abbooma fedhan naa gaafata. Aboo Sayid. Saayiba kiyya qaale. Waan saayibummaa waan taate atumti naa godhi kalaas. Abballee an dadhabeetiin jira. Mee an akkamsi godha mee akkamsi godha yaake? Duuba an akkam ta'e naan jetta fala naa malee saayiballee si malee nama biraa moon qaba. Akkam ta'e naan? Hin beek. Ayyee. Duuba akkamsi godha mee yaake? Mala naa malee sin jedhani akka waan godhu takka illee hin qaba abballee na didanii saayiba birallee nama itti madullee takka hin qaban sitti maddeetiin jira. Aboo Sayid saayiba kiyya dhageetta. Ani intala isaan dabara haadha ofi daaddeetini of dhabamsiisuu na wayya. Lakki. Nama ofi dhabamsiisin? Akkam godha duuba? Odoo siin fuudhamu? Odoo siin fuudhu ofi dhabamsiisin? Ayyee akka itti fuudhu naa godhi. Egaa ofi dhabamsiisuu kutatte? Haga intala san fuututti ofi dhabamsiisin? Hai. Erga fuudhamaa godhaaf dhabamsiisanii? Maal jedhe? Hin dhabame jette eegaltee fuuta dhabame. Isuma fuudhuuf dhabame malee erga isii argattee wanti rabbuun hin dhabamsiisin? Namaa fuudhaa duuba? Maal jetta sina? Hai. Erga fuudhe akkamitti dhabame malee rabbuun hin dhabamsiisini? Laa jechuun abbaa biraa gabbaafne yoo dhabamte jamaaf malee. Maal jette? Laalaa maal jette? Akkamitti dhabamtee qafuutu? Aboo waan gootu. Mee mana fincaa'ee dhagee dhufa. Shaayii tana dhugee kan dhufu mukaa'een yaadini yaadi. Yalla ayyee. Hin turin kaa? Amma dhufa. Ayyee. Yaa. Maal jedhee sila dubbiin finni jedhe suni. Hai. Amma na keessa deemeetiin wanti na ta'u jiraa. Sila isumatu Sayidii mamoo namni suni nama biraati garuu namni akkami. Kiyyaan sila ofii yaadu jiramu. Naaf yaadu jira. Waan inni isaa naafuun galle. Hai. Akkamiin ta'an amma? Falli kiyya maali hoo? Isaan saahiballee akkana naan jedhe. Way akkamiin ta'a? Yaa Rabbi ati na hawaadhu. Hai. Ani intala san dabarra.
yoo innummaan waan kana itti yaadu ta'a isallee dhabamsiisee ofii dhabamuu fedha. Hai anammoon tan godhuu qabu obboleessa mucayyoo saniin wal baruu qaba. Saahibni kiyyallee erga akkana na godhe saahibni kiyya karee osoo na shakkii erganatti nageeti hin jedhe obboleessa mucayyootiin wal baruu qaba. Wal baruu qaba. Hai keessa naambi wanti hin kun maal na hojjeta. Hai ani intala san dabarra waan qabu kiisaa itti fixadheetini waan qabu kiisaa itti dadhaadheetini bas intala san argachuu qaba. Ani murteesse. Taaju. Ayyee. Shaayii dhugaa jirtaa? Deebi shaayii ma dhugaa malee kalaasaa ka haga yoo na kennu maal fixachuu dadhabe. Adii bareeda. Oomna gore. Dhugumaan ta'u. Na fuurtee ba? Dhugumaan. Si kasi jedhu. Ayyee. Yeroo amma mana fincaanii ture. Sagalee kee dhagaa ture. Ayyee. Nama Hussein immoo akkami wanni isaa? Abboon shaayii ma bichaa of biratti arge namta akkana biraa ol hin seenne. Ofii haasaa jirta maal jechuun wanni isaa kuni? Akkam. Hin beeku ani Maa boka ofii naasa waan hafe manaafaa namni babaasu. Akkas taana gurruma kiyya na fakkaatee rabbisi haa tolchu. Hai. Maa waan hafe akkanuma taa'u jira shaayii. Waan siin jedhu Ayyee. akkam si godhan duuba moo akkam si godhan si fayyaa kee. Maal akkana goota osoo beekasitti himaa. Kalaas waan go. Ayyee. Waan durallee siimee jira. Abbaa kee kanallee rabbi haa qajeelchu. Ayyee. Yoo kaanee gurbuma bira dhaynee hoo. Gurbaa kam? Ammaanuma warra intala dhayna kaman. Hai. Ishinoo jedhanii? Ilaala gaa sindinnaan abbaan kee dhiyaatti karama jette sani kutuu malee. Ayyee. Carraan biraan jiru. Uf dhabamsiisu moo? Hai. Ilaa duraanoo. Na sodaachisuudha wanni isaa. Laakki. Sodaachisa miti. Isii dhabnaamu. Uf dhabamsiisa. Kalaas iddoo bineeti ilaalta san dhabamaa fi dhabamsiisuu dura abbaa intala waan jedhu laallaa beenu. Ayyee. Miyaas. Yallaa hin deemne shaayii tana fitti. Ayyee. Hai. Ani immoo waan kanarratti of dagachuun qabu. Itti yaaduu qabu ofii kiyyaayyuu. Isarratti of gatuun qabu. Isa amanee isatti of dhiisuun qabu. Hai. Eebada jaalala. Jaalala maaltu gaa? Jaalalatu. Kabee kubbeeka abboo maanaa jaalalaata. Maal? Oomana isa ittaasa? Kan shaayii yaala siin jenne. Amma asa jira? Si maal taate boodu? Shaayii ku jira? Maraattee jirta maraattee. Maal yaadina qabda? Aarii kamaari maraattee waan asatu bahee taa'amal? Abboo yoo amma moo? Akkana taana karaa dheeraa waliin deemna fakkaannu bee. Yalla akka inni as yalla. Inni yalla. Yalla. Wajjumaan deemaa nama qaalichuma kana wajjibaa. Ilma kiyya kami? Nagaa. Barnoonni gaariidhaami? Bareeda. Waan ijoollee zabana dhaga'ilan barnoota kiyya malee. Yoo barattee jitti sadarkaa guddaa geetta bakka gaarii geetta. Kanaaf durii hambaa jala hin deemin. Ijoolleen nama balleessiti. Gariin dhala ariitii olii gadi deemtee barnoota quban qabdu. Kanaaf ati immoo yoo jabaattee bakka geette laal waan gaarii sii godhanillee waan ati hin beeku. Kanaaf jabadhu baradhu. Akkami qormaan? Qormaata xumurtan moo isin hafe? Tokkichumaatu nu hafe. Amma tokko isin hafe? Jabaadhu baradhu. Akkami obboleettiin ta'e yoo qormaataan? Laa jajjabaatu. Dabartee moo akkami isin xumurtee moo hagamtu isii hafeesi? Isillee lammaatu hafeef. Lama isii hafe? Akkami jabduudha moo siigee? Laa gaafadhee wayyaadha jette waan jabaatti. Jabaadha jetti? Laa laafadhaa jette. Hayyee rabbi sinaa gargaaru. Jabaadhaa baradhaa bakka bar gurbaamee ati dhalaan zaman ammaan baay'isiftu. Yaadaniin irraanfateen qalbiin akka gara biraan warqaan kun haa barattu. Natti himi yoo isiin harakaa waan adda addaa ka godhattu taate natti himi natu beekaa nama qoricha qotaafi. Wanni daftara isii biteef haa barattanii isin bakka geettaniif wanni daftara isinii biteef. Kanaaf baradhu. Baba qoricha namaa qotanii jira isaa qotan. Dawaa jira bar. Dawaa jira. Bar qorichaa miti ilma kiyya akkasiin jedhan. Naamusa barsiisuuf malee adabaan akka isiin guddattu akka isiin gurranatti gootu kabaja akka isiin gootu barsiisuuf malee qorichi ka qotamee obaafamu miti.
Qoricha. Qoricha akkam jiras. Bada ijoollee biyyaan batte dhalle. Wanni hundi isii gaafii. Yeroo gaafiin kana caalu wanni dhalataa gaafa biyya galle. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Zena. Aku mami. Hayya qabda. Allah. Arra isaan la yaqmo. Hayya qabda. Akan. Aku mami. Hayya qabda. Kota ta. Jitu ta entena. Ta. Kesuman. Ta. Kam. Nabu. Hayya qabda. Badan gamo. Banne wallah. Ali on zabana. Embe kamu. Akam jirta. Naga wallah. Hayya qabda. Akam isi. Matin nagu. Naga. Sarano lal tarya. Maha duranu. Aku marayi. Duranu warna. Ma duran maqata dhufu iftani ba. La. Boltani aga waan kana taatan illee hin beeyne. Jireenyuma kanatu. Mucaala qurbaan ka'inno tiko. Gurbaan kama gadda jiru nama keessanii qabanisanii wallan Isa akkami gurba. Naguma. Fayya qabda. Bar ijoolleen sabana ammaa tunillee. Waluma fakkaatti guddattee fi yeroo isiin ol kuttullee argitanii beeytani. Kanuma. Sanumaa fi sin gaafadhe. Ijoolleen ammaa beeytanii midhaan nama nyaatan kun madaabaraa qaba. Taa'oo kana qaba. Waan kana ol ari'a. Taa'oo kana qaba kana tokko kana ol ari'a. Akkamisi? Jirra kana. Gaddi nagaa. Asiin nu ga'e. Ijoolleen hoo? Ijoolleen nagaa. Ayyee. Isaanii. Ayyee. Rabbi galanni haa gahu. Biyyattiin teessanoo? Fayya qabdi. Ina garree jedhe. Naga qabdi. Ni jirti. Ayyee. Akka ajaa'ibatti qormaata kana oofuu jiranii. Ayyee. Barnoota kana shirgodhu jiranii. Ayyee. Rabbi haa gargaaru baa qormaata lama moo akkana nu hafe jedhanii. Bareeda. Bareeda jettee heeruma geette. Heeruma? Barnoota irra jirti maal heerumte? Jechuun guddattee jedhee barri waan biraa. Akkam. Abba. Isaan amma maal obboleettii ta'e gaafatan? Qorba mee jalleetti hin beekne. Maal jettan? Jechuun guddattee jedhee barri. Alhamdulillah guddatte. Maa isinillee. Maaltu beekaa? Isaa fidan jira. Haasaa agami? Maal taatan? Lala shaayii fedhu dhiisa. Ilma kiyya shaayii jedhe. Lala fedhu dhiisa. Akka buna dhuyidan. Lala. Buna dhuyidan. Ta'i. Buna dhuyidan. Maal akkuma Asirka dhagaa. akkuma akka tokko taatanii bara waan biraa ta'een. Guddattee guddattee camaa jedhee waan taatan. Guddattee camaa biraatii miti. Gurba. Asik. Wallahi zabana kana guddin hin deemu. Maal dhaloota sabbeettamoo? Dhaloota sabbeettamoo? Reef ka'ee nutettanii gaafattanii. Reefan isaa. Ofii naga qabda. Nagaa. Maatiin nagu. Saanam. Alaawaati. Akka gaarii. Ayyee. Dalagaan akkamisi? Dalagaan bareeda. Galanni isaa haa gahu. Kunillee hojjaani wal baradhaa gaa isin irraa fagaatu. Maal isinumatti deemaa isin barsiisa. Oromoo agarsiisan malee waliin barsiisan jedhanii wal baradhaa. Iddoodaa gamaa iddoodaa karaa iddoodaa carcammaali jedhanii beeytani. Sun sirriidha. Egaa teessanuma maa isinumarraa. Kottu shaayii fite kenniif shaayii mee. Manni kuni bar. Zabana kana malee duraan sila jabaa turre. Hodhame. Zabana kana maaltu argame? Zabana kana hin fafagaata waan kanaa fi haalli jireenya illee baay'ee. Amma nigdii eegale bara kana nigdii eegale manatti hin galu. Nigdii taa'amne immoo taa'amne nigdiitu. Nigdiin taa'amte isin beektan? Taa'amte isin beektan? Nigdii si magaalarraa waa fuudhanii magaalaa geessa immoo. Uummata yaa ta'u dalagaa nigdii. Guyyama halkan dalayda. Dalagaan halkan dalagaa jira? Atiin maqiyya akka zabana kanaan beekanii beektanii. Guyyama dalaga. Jabaadha. Dhugaa qaba dhugaa. Amma itillee dhimmoitiif deemna. Dhimmoitiif deemna. Maali nagumarraayyee? Naguma maali ina jam xiqqoo ishiin. Ayyee.
bareeda gama haajaan waan taatu yoo taate. Amma haajanii taatu. Haajaa yoo isin taasistanii taati. Gadda mucaa kana wajjin dhufnee isin biratti qabamu hin beektanii miire. Walii dhuftanii deemtane. Ani keessattis namaan galu baay'ee. Hin gala isin akka galu gootan. Mucaa kanatu iyyuu fuudha barbaada. Fuudha. Marree mana kiyyaa nuti fuudha. Mana kiyya fuudha maal? Jechuun amma nuti silaa akki seeraa isa fullee akkanaa miti. Mucaa mijattii teessan jaalladha. Maa mucaa? Akkam akkam? Akkamiin maal? Jaalatee. Mijattii teessan jaalladha. Mucaan abbaan qabuure? Hin qaba abbaan hin dide mucaa dalasiisu malee itti fuudhuun fedhu abbaa. Ayyee. Abbaa fideeti maaltu sina qare? Beektiin makee. Mucaa meeyattee afachuu lashee. Dhugaa isaati maal jedhe ijoolleen ammaa bar nama guddarra waa hubatti nama guddarra waa beeyti. Mucaa ati lashee. Maal filash jaare? Abbi mucaa sana afachuu lashee. Ayyee meel lash jennaan dha. Mucaan abbaan qabu gosa hin qabu. Mucaan abbaa hin qaba. Gosa hoo hin qabuure. Gurbaa gosa qabdaa? Si alumaa qabdeetuma karaa akka deemu fiddeere akkana waliin qabna. La gosa isaa ala ture gaafadhee dhufamee qofa.